daa'imti kun lakkoofsa haadhaa qabaattee heloo maamaan jettu. Haati tun lakkoofsa daa'imaa qabaattee heloo maamaan jettu. Jarri kun addaraashaan kenna kana kootu yoo daa'ima kee yaadde nu dubbisi seera sii guddisna kun kunuunfama hin jenneen. Isiin beeytee miilanuu xaartee dhaquu hin dandeettu. Firan qabdu ilmoo isii takkitti jiraafatan isti osoo isin taatanii. Isin osoo taatanii maal gootan laata? Mee yaadaame? ከምንምና ከማንም በላይ ጉልበት አልኖረኝ ብሎ ነው የኔ ልጅ በጉልበት የተበለጥኩት የኔ እናት። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማር ከፈለ ድርጅት ወርቦ ሙስሊማቲ ክርስቲያንቲ በገነጊያ ታጥቂ ልጅቻ ዋህይ ምጣፊተና akkuma arguttirtan durallee jettiin daa'ima wajjin yeroo hedduu tiktookii argitanii amma immoo daa'ima isii kana jalaa hatanii maraachuudhaaf jirti. Jettiin kun dhugaa dubbatuuf waan fayyaa taatu hin fakkaatu. Seenaan mucattii kanaa baay'ee garaa nama nyaata. Seenaan mucattii kanaa seenaa jaartii Taajuu Shurrubbeetiin adda hin jiru. Garaagarummaan seenaa isiiti seenaa mucattii Taajuu Shurrubbee jaartii Taajuu Shurrubbee sun hinduute tuni lubbuun jirti. Garaagarummaan tan walamaan bichaadha malee seenaan jara kanaa garaagarumtii hin qabu. Akka biyyarraa ka'e seenaa isii hamma ammaatitti hamma hubadhe isin viidiyoo kana hamma xumuraatti dhageeffadhaa waa irraa barattan. Namoonni osoo waa hin hubanne koomentii namaatti barreessanii waa jettanii illee jechuudha. Nama kennarraa arge koomentii jalatti kan bagallee jedhu jechuudha. Jarrummallee jechuu ka seenaa mucattii kanaa hin hubatiin jechuudha. Homa afaan isiin haasoftu namni kuwwan irraa haasa'u laaluudhaan waan isaanirraa eeggamne akka isiin daa'ima kanallee seeraan heerumtee hin da'inii barandama kanatti deettee fakkeessanii irraa haasayan jechuudha. Duraan dursoo waan tokkorraa dubbachuu dura hanga ta'e parsantii ta'e waan san haga hubatanii cal'isutu irra filatamaadha. Egaa mucattiin kun seeraan isii akkam ture? Seenaan isii akkam ture? Inshaallah isinitti hima. Tokko mucattiin kun akkuma anaaf sihii maatii isii biratti haadha isii biratti abbaa isii biratti qaaliidha jechuudha. Osuma seeraan barachuutti jirtu maatiin isii faamilii biyya Ameerikaatii qaban. Faamilii firoom osoo hin taane warra wal beekan hin jiru akkuma biyyatti gandaa ullatti wal beekan kana jechuudha. Biyya Ameerikaa kanaa qaban. Biyya Ameerikaa kanaa eegas obboleettii guddoo biyya Ameerikaa turtee fi mucaa obboleessatu jira biyya Ameerikaa kana faamilii kana jechuudha. Eegas Ameerikaa irraa mucattii kana jaallatee warri biyyallee mucattii kana ilma isaaniitiif jaallatanii warratti ergatan. Seerumaan mucattiin kuniif mucaan kun wal jaallatanii seerumaa waraqaan dalagamee fi seerumaan ispoonsara argattee jechuudha. Ispoonsara ta'anii fi jaarsaa fi obboleettiin jaarsaa Ameerikaa seensisan. Erga Ameerikaa seensisanii booda akkuma nama kamiituttuu jaartiin obboleessaatii fi obboleettii waliin ta'an mana keessatti miti osumaa jiraatanuu wal ta'uu dhaban. Wal ta'uu dhabuu isaanii bakka hin jiraamte akka waan isiin duriyyee biraa jaallattee akka isiin namni biraa isiin janaa jiru isillee jaalachaa jirtu akka waan agartanii jara kana maqaa isaaniitiin biyya san baatee amma immoo isaan jalaa baatee kan biraatti heerumuu hedduu kanaaf kan jaartii Taajuu Shurrubbeetiin adda hin jiru isin jedhee jechuudha. Waan akkanaatti mucattii irra shakkamaa ture jechuudha. Akka malatti mucattiin tun ulfooftee inni deette waan gidiraa hin taane irraan gahaa turte jechuudha. Obboleettiin dhiirsaa kanallee obboleettii sana kontirool godhee harkaa qaba jechuudha. Injiraamii jarri amaaraa irra caalatti waan obboleettii hangafaa jala jiraata. Warri dhiiraa kunillee akka kennaa miti baay'ee dhagahanii obboleettii hangafaati. Eegas innilleen kontirool ta'ee kan jiru isiidhaan obboleettiidhaan. Injiraamiti hin amana waan obboleettii kan obboleettiin nama guddaadhaan itti fakkaata akka irraa haasa'amutti nama Ameerikaa keessa umrii fixelleedha. Egaa obboleettiin tun immoo tuyyuu waan hin taane qanabbaru waan hin taane jechuudhaan akka bakka isiin biraa baatee nama biraa wa'iititti waa hedduu wa'ii isaaniif fayyadamtee biyya san geettee mucattiin kun baduu hedduu wa'iititti laallamaa ture. Egaa mucattiin kun booddee baay'ee tumanii maal jedhanii ajjeesuu mootummaa sodaatanii jechuudha. Harka miila isii hidhanii hunda laamshessanii turan jedhan jechuudha. Mucattii kana akka badatti miidhanii daballeen jechuudha. Homaatti hin nambisne yoo mucattiin kun biyyatti himatte mootiyyuu viidiyoo hin taane sagalee hin taane suuraa hin taane qinibbirii hojjetanii jechuudha. Waan hin taane osooyyuu dhugaanuu jala ajjantee waan godhuu hin qabne hunda dabalanii maatii isii obboleewwan isii ka biyya jiranitti erganii obboleewwan illee akka jibban taasisanii haati deetti dhuunfan jechuudha. Haati deetti akka jibbitu
ilmoota haati deetti akka hin birban injiraamiti akka haadhatitti naasuun hunda taasisanii booddee gaafa nama hunda akkasiin hin qabnetti beekan ati waan feenillee osoo si goone eenyutu sin gaafata jechuudha namichillee reebaa akka ture isiin afaan ofiitiin dubbatti jechuudha. Waa'ee kan keerraa barnamni na gaafatu hin jiru ambarsitti lafa essi fide ambar hojjedhee xaaressi fide jedheeni naan jedhee na reebaa ture jetti. Egaa akkanuma osuma turuu bakka hin gamteef booddee wal lolanii karaa seeratti wal fidanii karaa seeratti gaafa wal fidan waraqaa hin taane jechuudha. Amaanu'eelii akka waan baasanii Amaanu'eeliin bakka warra fayyaa hin qabneeti baasanii waraqaa fayyaa hin qabdu jedhu baasanii waraqaa rakkoon isii kana jedhu hin jiraame akka sammuun isii gadhiisetti baasanii hunda jechuudha. Ragaa qabatamaa waraqaa kijibaa jechuun akka ragaa qabatamaatti ragaa qopheeffatanii mamalkachaa galchanii jechuudha. Mijattii kanarratti odoo isiin fayyaa qabdu odoo isiin doktora dhayxee waraqaan doktoraan kennaminiif sobaan doktora irratti raysiisanii waan kana waraqaa sobaa kana baasanii waraqaa kana seeratti argisiisanii ammallee deebi'ee seera waraqaa isii kaseeraa akka qaamaa jechuun Ameerikaa seera Ameerikaa jala haksiisanii jechuudha. Kaansil gooyisanii waan isiin godhin hin jiru jechuudha. Namooma isii baasanii jechuudha. Kazaan booddee daa'imittii qabattee jalaa baatee mana addatti kiraa fudhattee jiraachuu eegalte. Bakka isiin kiraa fudhattee jiraattutti namoonni duraan faamilii san biratti isii beekan jechuudha. Faamilii san irraa isii baratanii jiraa miti isii jajjabeessuu fakkaatanii itti dhufanii jechuudha. Waan garaagaraatiin akka nama isii sosobuu fakkeessanii akka nama isii abshirraa yuusus jedhuuni fakkeessuudhaan isii akka fuudha isii maal jechuudhaan akka bakka hin jiraamti riikardii isii garagaraa waraabbatuudhaan viidiyoo isii garagaraa waraabbatuudhaan bakka footoo isii yoo itti maramaan san ka'uudhaan muudii akkasiitiin namoonni itti ergaman jechuudha. Waan san milkaa'anii isirraa argatanii deebi'anii waan san immoo iyyuu obboleettii dhiirsatti ergan. Obboleettiin dhiirsaa fuutee karaa biyyaa maatii isii mudutti ergitee kun akkana jirti guutuun maatiin isii akka jiruun isii jibbee ofirraa isii fageesse jechuu jireenyi ofii keessa bakka ati ka Ameerikaa deemteef an ilmoonti Ameerikaa naa deemte siin jedha ati immoo kanarra jirtaa yoo haatillee isii jibbite jechuu haati dhalte hanga har'aa kan isiin maraatu keessa jirtu itti garaa jabaattee jechuudha. Maatii guutuu wal ficcisiisanii booddee bakka mijattiin kun waan taatu dhabdee mana kiraa sanillee gallakkistee safaruu isaaniitti iyyuu naannoo isaan na beekan iyyuu hin fagaadha jettee waan tokko osoo hin fudhatin mana isaatillee mana abbaa manaa isii kanallee jechuudha. Faamilii abbaa manaa isii kanallee waan tokko fudhatin hattaa xuunxoo daa'imaa fudhanne jettee mana kiraa kanallee waan tokko fudhatin lubbuu isiitiif daa'ima isii fudhattee kaatee Los Angeles bakka jedhu bakka amma jiraattu kana bakka warri barandaa galu kana fakkaatee gudaan sadaarii achi galtee yoo achi galtu kanallee maal godhanii fuudhanii namuma fayyaa qabu kana jechuun akka waan fayyaa hin qabne agartanii godaanaa san karaa sanirra jiraatu warra rakkattoota kan qaamaa hanqina hir'ina qaamaa kan qabanii kan fayyallee xiqqoo hin qabne hiyyeeyyii bubbututaa kanatu naannoo san gala jechuudha. Markaattuu fakkaata naannoo sun argitan yoo ta'e naannoo ammasiin barandaa Ameerikaatti galte kanatti jechuudha. Nama akkanaa haala laalanii itti bitan namni kun akkanaa fayyaa hin qabne fakkaatanii nama lamaan mijattii tana qaxaaqatanii tumanii jechuudha horooma isii baasan jechuudha. Akkasuma dandamattee akka bashirreetitti ilmoo isii kanarratti cirriftee jechuudha. Ilmoo isii kanarra cirriftee jireenya miidhagina keessa dabartee waan hunda gaddaaf gadaddoo fi fira dhabuu hunda abbaa manaa dhabuu bultiin isii diigamuu hunda daa'ima tana takkitti irra qalbii keettee daa'ima tana wajjin akkasuma dandamattee daa'ima tana daasii keessatti guddifachaa turte. Hatta warri TikTok irraa hin qarqaarra jedhanii yeroo hedduu yaalaa turan. Isiin immoo namni na qarqaaru na hin barbaachisu. Kanaan duraa si qarqaarra jedhanii namoonni jireenya kiyya kana caalaa hanga duraa daranuu akka badu taasise namoota si qarqaarra jedhanii natti siqan waan ta'eef an namni tokko akkana qarqaaru hin barbaadu rabbii kiyya malee. Bakka qarqaara sana hin barbaachisu jettee namoota isii qarqaaru bitti dhufanillee yeroo hedduutti ofirraa deebistee jirti. Akkasuma namoonni qarqaaru bitti dhufanillee yeroo hedduutti isin mufataniillee isinlee bakka nan qarqaarinattee viidiyoo waraabdee walarra aga arrabsuu dirasii ga'an jechuudha. Na bakka namni hundi baay'inaan aarii itti qabu jechuudha. Ati waan feetellee ta'a daa'ima tanaaf jennee si qarqaarra jedhanii hin barbaadu jette bakka isin hin barbaadu daa'ima kiyyoo akkanumatti hin guddifadha naa ta'e bakki kun jette osuma akkasitti isin daasii keessa jiraattu. Mootummaa itti mamalkachaan durallee mana mootummaa waan jiruuf jechuudha. Mamalkachaan isii mana mootummaa waan jiruuf ammallee mootummaa
itti waraqaa barreessanii akka daa'ima kana mootummaan jalaa fudhatuuf ammallee marrajaa itti galchee akkasiin fayyaa hin qabnee fi durallee waan achi bakka mootummaa waraqaan isiin fayyaa hin qabduun kun jiruuf daa'imni tun immoo zeegaa biyya isaanii waan taateef itti gaafatamaan isaan malee isii miti daa'imni tun ofii hin dhalte malee daa'imman Ameerikaan beeytanii dhalanii guddisan malee yoo waan tokko daa'imman sun taatee fudhatan jarre daa'ima tana mootummaan jalaa fudhate gaafa daa'ima tana jalaa fudhatu kana balbala natti qo'an jette balbala maali miti daasiin jira miti daasiin kun qulfii qaba fakkaatti qo'anii banuu diddee nu warra seeratti si to'achuu dhufne silaaluu dhufne akkasitti jirtu silaalle baana bane jedhanii sossobanii kaatee jalaa bantee yoo bantee jettu daa'imattii raftee jirti bira taa'anii akkana daa'imattii kakaasaniitu maal haasawu tokko doosii wajjin hin godhin daa'ima isii qabatanii biraa bahan isiin sun ka waggaa kana daa'ima tana wajjin irkoo godhattee yoo gaddite itti gammadaa yoo cinqatte itti hara galfataa daa'ima tana keessa laaltee cinqii ganda duniyaa kana hundaa dagataa isii jiraatu sana akkasitti daa'ima isii yoo biraa harkisanii argita yoo ta'e daa'imsa akka garaa nama nyaattu harkisanii biraa fudhatanii bahaniin jechuudha. Yeroo kana iyyitee waan gootu dhabdee namni si birbatu hin jiru baasoo iyyitee kaatee makiinaa isaanii jala dhaabbadhe jette makiinaa isaanii jala dhaabbadhe narra haa deemu an du'ee daa'imti yaa deemtu malee osoo hin jiru isiin addan bahu jiruudhaan jette akkasitti isii harkaa akkana karaarraa akkana darbanii makiinatti fi kaaftanii daa'imatti fudhatanii daran lakkoofsa kanaan nu bilbilii daa'ima kan keewwadhu hin jenneeni ammallee mootu daa'imni kee bakka akkana jira kootu hin jenne nadaraashaatti himne bakka itti fudhataa jiran kana maqaa itti himne wanni tokko wanni isii marrajaa daa'ima isii irraa qabdu tokko hin jiru ne bar mee maal jettanii isin osoo taatan balaa nuti gaafa ilmoo keenya biraa baanu sitti deebina inneeti gaafa ilmoollee ofirraa erginu itti gala jenneeti isiin garuu har'a daa'ima isii haala kanaan sababa isin maatillee dhabdee bultii isii dhabdee alagaan gamaa gamanaa firaadiin itti duulee micattiin tun argitan micattiin isiinuu firee takka wallaahi isiinuu daa'ima tana jechuudha har'a cinqii kana keessa jirti jechuudha sababni kana hunda taateef maaliif beektan jaartii taajuu shurrubbeetii wal fakkaatti kaan jedheefi jaartiin taajuu shurrubbeellee dhimmi guddaan isaan itti yoo wal dhaban natti fakkaata dhimma isiin kara biyya sanii mallaqa isaatiin fidee achi immoo ka biraa jaallatti mallaqa kiyyaan dhuftee narraa deemuuddi yeroo hedduu waan akkana kana jira jechuudha amma isaan illee kan akkana jibbaniif mallaqa kennanii fi ifaajee kennanii biyya kana seensisnee isiin immoo tuyyuu deemtee nurra ka biraa jaallattee nagattee bahuuddi kana sodaatan jechuudha firii taatee Ameerikaa keessa nurraa deemtee jiraatti kana shakkanii ani laffa'ee ani hojjedhee dadhabee fidee si fidee jedhaan yoo si filmaa jaalalumaan osoo jiru isa caalammoo isii ofirraa dadhabee jechuudha wanni isaan hin godhin hin jiru sii tana micattiin tun rakkina hamma kana keessa jirtu jechuudha rakkina cinqii amma akkasitti waroomaa baatee micattiin daa'imti kun daa'imaaf isiinuu daa'ima isiitiif akka namumaa baate mee akka haadha tokkootitti yookaan akka dubartii tokkootitti osoo bakka isii buuftanii isin maal taatan laata ofuu fannisuu irraan gortan dhugumatti jaalala isiin ilmoo isiitiif qabdu yoo laalan wallaahi laazim warroota ilmoo dhalees baalaggatu santu isaan sunuu maal ta'e inni wayii si yaadachiise waliinuu rakkattee ilmooti jettee daa'ima kana bashannansiiste ofii qooqa bulaa yoo argitan ta'e yeroo hedduu viidiyoosii hidhiin isii goggogee fuulli isii shifnii nahee dibatan qabdu dhiqatan qabdu nyaatan qabdu namitiin tun jechuudha mucattiin tun jechuudha akka argitan kanatti daa'ima isii qabattee zooruu malee daa'ima isii tattabachiisu malee isii ilaaltee kolfuu malee waan hunda jiruu ganda duniyaa kana daa'imattii tanarratti bichaa milattee sabbartee osoo jiraattu har'a ilmoo isii kana jalaa fudhatan mee osoo sin taatanii maal gootan wallaahi laazim garaana nyaatti akka badaa har'a osoo dubbadhe malee guyyoota isii ilaalaa ture kanneen bu'aa ture jechuu waliin dhugaa dubbatuu fi har'a mee akkamiin bulti daasisan keessa namoomaa baatee jechuu hamma kana hamileen isii cabee daasii kana keessa jiraachaa jirti micattiin kun jechuudha seenaan micattii kana baay'ee garaa nama nyaata Ameerikaa waan jedhamsa illee abbo maal abbo biyya nagaati biyya arabaatiif nagaa wallahi biyya arabaa keenya nu wayya abbo uzbillahi akka feetetti maal abbo firiidha abbo kana biyya ilmoo kee dhaltee guddifachuu hin dandeenye barat biyya ilmoon ati dhalte keetii miti bara ilmoo ati dhalte irraa mirgan qabdu bara kanan ajaa'iba Ameerikaa biyya mirgaa jedhan hundee ilmoon ati dhalte mirgan qabdu ilmoo ati dhalte irraa mirgan qabaanne mirgi naa eegame kamiidhame kami mirgan ittiin Ameerikaatti boonuu ni danda'u ilmoo dhaletti yoo mirgi naaf hin kennamin jechuudha na ilmoo dhalte haala kanaan dhabdee jechuudha micattiin tun wallaahi laazim anila
guyyaa lama waliin boo'e jechuun mucattii tana garaana nyaatte wallaahi laasin ilmoo keenyaa deebisaatti wajjin akkana boota haamilee kiyya waliin na cabe qalbiitti waliin Ameerikaa waan jedhama jibbe hirkattummaan kana qabdi namarra hirkatanii waan xiqqoo hojjetan namoonni hedduun ispoonsara Ameerikaa argadhe abboo ispoonsara Ameerikaa argadhe wuush bismillah namoonni hedduun Ameerikaa jiraatan cinqii tana keessa akka jiraatan hin dagatina Ameerikaa jira warri balu Ameerikaa san kadhaqeen nama jalatti wanni jedheeti nama sanirraa adda baatee firii taatee jiraachuu hin dandeettoti madre yoo akkam jabaatee birrii nama saniif irraa kaffaltee of dandeettee dhaaba godhatte malee jechuudha namni yoo wal jibbe jedhama namni hundi amma kan irra yaada kennan eega isaa wal hin taane irraa seera yoo olii kanoo jedhan namichi hiikuun barbaadu maraatte jedhanii wanni jedhan hiikuun barbaadan maraachuu yookaan ajjeesuu akka baddu barbaada yoo niitii isaa taatee hin jiraannetti akka isin jiraattee Ameerikaa keessa seera jiraattuu hin barbaadan jechuudha jireenya biyya ormaa keessatti haadha sii jalaa baasanii maatii sii jalaa baasanii akkanatti isii dararan jechuudha irratti wal gurmeessanii sanuu nam tokko lamaa miti faamiliin guutuun jechuudha mucattii sana takkeetti irratti booddee akka daa'imni kunillee mootummaan jalaa fudhatuuf iyyannoo dabalataa irra galchanii mootummaan dhaqee bakka isiin raftu ilmoo tana biraa fudhatee haadha daasii kana keessa kophaa isii hin nyaadhu hin dhuguu hin rafu jettee kunoo akkana boodaa jirteetu mucattiin kun jechuudha wallaahi daa'imni kun seenaan isii akkana jechuu barbaadeetu walii galatti haadha jechuun ulfaataadha. Haati ulfaataadha daa'ima kana immoo abbaan fudhate namoonni jedhullee hin jira abbaan hin fudhanne gaafa bakka seeraa wal dhaaban sana keeyyata kam akka ta'e naan galu Ameerikaa waan hin ta'iniif jechaan jireenyi kiyya hin beeku miti waan Ameerikaa garuu seera keeyyata wayiitii walii farramanii jiranii namichoon daa'ima tana fudhachuu hin danda'u daa'ima tana kan fudhate seerri kan fudhate immoo daa'imti tana isii daa'imummaa kanarraa yoo guddise maasalaama daa'imtiitu yoo guddatte jara kana baruu hin dandeettu. بس مع السلامة يو باتي بيقاني بهذا اللي مالي قدرتي يا دامي إذا فانتا دامتي تنا يا دامي شرا دامتي تنا يا دامي يكبر دامتي نم قدرتي دقت شلي دندتي قارو هاتي تنكمي دقتي الموسي برازي جي برازي التيسين اتدرر ما قدرت هرياني سي بالبلتاجة شلي بيرتي بيا جرماني جرت رياني سي تكا بالبلتاج eessa jirta maalirra jirta jennaani bari xuunxoo daa'imatiyyaati fi arabiyaa daa'imatiyyaa qabadhe katamaa keessa zuuraa jira jette jechuudha wallahi immaan kana qabachuu dadhabeeroo sanii bakka akka nama fayyaa dhabeessitti kalaas yookaan daasii keessa deebitee hin nyaattu dhuyduu qismiinsii cabee akkanumatti itti jechuudha yookaan immoo tuyyuu xuunxoo qabattee walii gadi deemti kana ture carraan daa'imcattii kana nagaan naa tura galatooma irra waawwadha.